samii taatee dachee kana irraa jeeffatina. Innoo bubbuleeraan ufaan taraa miti kanan dagaatina. Fincilli baay'atee nageenyi dhibamuun nuuf kunoomaa miti. Dursinee dhageenyee akka gurraawwatu kun waan haaraa miti. Dhiyootti fudhata namni hundumtuu gatii. Garuu eenyu dhalaata har'aa namni ogeessi iddoo dhaabbannaa isaa sirriitti ilaallatu. Calaqqee lafaatiin kan hin goyoonfamin deemsa amantii isaatiis gooftaatti mudatu. Kan hin sossoobamin dhangaa dacheerraatiin kaayyoo isaatiif jedhee kan foon isaatti hir'isu. Yoo dacheerraa raafamtees kan hin raafamin akeekkachiisamee firdii saffisiisu. Namni gurra qabu safuurri qulqulluun waldaa kiristaanaan yeroo dhaggeeffatu. Utuu yeroo qabu lafee hariitiidhaan lubbuu isaatiif iddoo kooluu qopheeffatu. Iddoo kooluu qopheeffatu. Iddoo kooluu qopheeffatu. Sabni isaa birratti mootummaan mootummaa yommuu inni fincilu. Keessaa faalan qabu hunduu walaajjeesaa tasaa waliin hilu. Jalqaba isaatii ammayyuu ganaadhaan hin raawwatamne. Kana kan caalutu booddeen dhufaa jira namni immoo hin qoqqoofne. Dhaabbannaa amantii kee sirriitti ilaalladhu akka of hin daaganne. Garuu eenyu dhalaata har'aa namni ogeessi iddoo dhaabbannaa isaa sirriitti ilaallatu. Calaqqee lafaatiin kan hin goyoonfamin deemsa amantii isaatiis gooftaatti mudatu. Kan hin sossoobamin dhangaa dacheerraatiin kaayyoo isaatiif jedhee kan foon isaatti hir'isu. Yoo dacheerraa raafamtees kan hin raafamin akeekkachiisamee firdii saffisiisu. Namni gurra qabu safuurri qulqulluun waldaa kiristaanaan yeroo dhaggeeffatu. Utuu yeroo qabu lafee hariitiidhaan lubbuu isaatiif iddoo kooluu qopheeffatu. Iddoo kooluu qopheeffatu. Iddoo kooluu qopheeffatu. Ilma abbaa tuffatee ulfinaa dhowwattee intalli isaa dhashee. Seera isaa tuffattee gidiraanis kanaaf biyyattii rabbashee. Waantuma caafame raawwatamaa jira toora isaa eeggatee. Taasayyuun raafamuu namni dhaabbannaa isaa gooftaatti godhate. Xumurra akka ga'e eenyu kan hubate. Garuu eenyu dhalaata har'aa namni ogeessi iddoo dhaabbannaa isaa sirriitti ilaallatu. Calaqqee lafaatiin kan hin goyoonfamin deemsa amantii isaatiis gooftaatti mudatu. Kan hin sossoobamin dhangaa dacheerraatiin kaayyoo isaatiif jedhee kan foon isaatti hir'isu. Yoo dacheerraa raafamtees kan hin raafamin akeekkachiisamee firdii saffisiisu. Namni gurra qabu
Hafuurri qulqulluun waldaa kiristaanaan yeroo dhaggeeffatu utuu yeroo qabu lafee hariitiidhaan lubbuu isaatiif iddoo koolaa qopheeffatu. Iddoo koolaa qopheeffatu, iddoo koolaa qopheeffatu. Deebi'uun gooftichaa yeroo akkasii keessaa of hin dagaatinaa. Qaroomiina dacheef siyaasa ishee duukaa isaa hin fiiginaa. Abdiin keenyan turuu nuuf raawwatamuunsaa egaa sichi ganaa. Gaafa gooftaan dhufuu yaaddoo lafaa dhimnee haaranii galfannaa. Mukaa jireenyarraa dhaqneetu soorannaa. Garuu eenyuu dhalaataa har'aa namni ogeessi iddoo dhaabbannaa isaa sirriitti ilaallatu. Calaqqee lafaatiin kan hin goyoonfamin deemsa amantii isaatiin gooftaatti godhatu. Kan hin sossoobamin dhangaa dacheerraatiin kaayyoo isaatiif jedhee kan foon isaatti hir'isu. Yoo dacheerraa famtees kan hin raafamin akeekkachiisamee urdii saffisiisu. Namni gurra qabu hafuurri qulqulluun waldaa kiristaanaan yeroo dhaggeeffatu utuu yeroo qabu lafee hariitiidhaan lubbuu isaatiif iddoo koolaa qopheeffatu. Iddoo koolaa qopheeffatu, iddoo koolaa qopheeffatu. Wanta raaseetanii taatee dachee kanaa irraa jeeffatinaa. Innoo bubbuleeraa nufaan taraa miti kanan dagaatinaa. Fincilli baay'atee nageenyi dhibamuun nuuf kunoomaa miti. Dursinee dhageenyee akka burraawwatu kun waan haaraa miti. Dhiyootti fudhataa namni hundumtuu gatii. Garuu eenyuu dhalaataa har'aa namni ogeessi iddoo dhaabbannaa isaa sirriitti ilaallatu. Calaqqee lafaatiin kan hin goyoonfamin deemsa amantii isaatiif gooftaatti godhatu. Kan hin sossoobamin dhangaa dacheerraatiin kaayyoo isaatiif jedhee kan foon isaatti hir'isu. Yoo dacheerraa famtees kan hin raafamin akeekkachiisamee urdii saffisiisu. Namni gurra qabu hafuurri qulqulluun waldaa kiristaanaan yeroo dhaggeeffatu utuu yeroo qabu lafee hariitiidhaan lubbuu isaatiif iddoo koolaa qopheeffatu. Iddoo koolaa qopheeffatu, iddoo koolaa qopheeffatu. Sabni isaa barratti mootummaan mootummaa yommuu inni fincilu. Keessaa faalan qabu hunduu walaajjeesaa tasaa waliin ilu. Jalqaba isaatii ammayyuu ganaadhaa dhuun hin raawwatamne. Kana kan caalutu booddeen dhufaa jira namni immoo hin qophoofne.
dhaabbannaa amantii kee sirriitti ilaalladhu akka of hin daaganne. Garuu eenyu dhalaata har'aa namni ogeessi iddoo dhaabbannaa isaa sirriitti ilaallatu. Calaqqee lafaatiin kan hin goyoonfamin deemsa amantii isaatiis gooftaatti mudatu. Kan hin sossoobamin dhangaa dacheerraatiin kaayyoo isaatiif jedhee kan foon isaatti hir'isu. Yoo dacheerraa famtees kan hin raafamin akeekkachiisamee firdii saffisiisu. Namni gurra qabu hafuurri qulqulluun waldaa kiristaanaan yeroo dhaggeeffatu.